Kun wanta anaaf isa fayyadu, wanti haadha kiyyaa kun immoo isii fayyada malee booda nan fayyadu wanta ta'eef, sababa kanaaf jecha of ta'ii geessii baada sanii isaaniif taata jedhamee jiraayu direct maayyuu maal Waa kijibaa sitti himaan. Waa sitti hima. Haati tante wanni haadha teetii si fayyade si fayyaduu baate kidmaan haadha teetii waajiba waan lubbuun jirtu. Waan rabbiin qabeenya sii kenneen. Waan waan siin waalaikum salaam anwaaroo kiyya. Waan waan haati tantee sirraa xalabdu san ati dandeettu mahmaa waan rabbi si kaayeen odoo kiristaana illee taate haati tantee osoo namaa miti jaldeessa illee taate haatiniif abbaan birrul waalideeni waajibun wa isyaanuhumaa haraamun akkasuma abbaa ka abbaa warraallee akkasuma haa ta'u malee kun amma waan fuuldura waa godhattan ka ammoo haati tantee sa'aati sanitti muddamimtee jirti yaatte akka ati jettetti maasiyaan qabdu iyyuu haadha tanteetii qabeenya kee irraa Yoo itti himte wanni kasi dhogguu kennuu keessatti. Bar foonisiiti ati gara fara Addaan naa deemaatti. bahuu dide Bar kun fakkaata. gaafii gaafatamuu miti. Ati foonisiiti bar. Ati dhiiga isiiti bar. Dhiiga isii rabbiin dhama jijjiiree harma keessaan si obaase. Lafee isiiti bar lafeen kee. Foon isiititu ititee lafee ta'e. Dhiiga isiiti ititee foon ta'ee foon sattu lafee ta'e wakasoona lidaama laxmaa jee rabbiin. Kanaaf wanni haadhaan madaallu hin jiru. Rabbi umrii si haa dheeressu. Inshallah. Jabaadhu inshaallah. Rabbi si haa tissu. Kassara Allahu amsaalak. Waan ofii. Waan ofii koo jettee baafatte. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيكا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نجايا. Alhamdulillah ዛሬ እድል ደረሰኝ። ባዬ ሲንጃለደ ዱጋ በጣም Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbi umrii dheertuu si haa kennu. ባዬ ሲንጃለዳ ሼክ ሪያድ yeroo baay'ee iddoo baay'eetti sin argaa. So mashallah rabbiin umrii sin haa dheeressu. አዎ ረባሽ ነኝ። ጀዛ በሁሉ keessan ቦታ rabbi ይገኛል እኮ በጣም ረባሽ ነኝ አለ። ኧረ በጣም ነው የምወዱት ወላሂ ሼክ። አላህ ሪድ ያድርግሽ ኢንሻአላህ። ላይክ በቃ አባት አለኝ፣ ጥሩ አባት። አባቴ ነው ላይክ እንደ አባቴ ነው ማለት በጣም ነው የምወዱት። ሶ አላህ ያቆይልሽ፣ አላህ ያቆይልሽ ኢንሻአላህ። Badii ረሱል badii immoo hin geeddara waan ofii koo kan jedhe kun bareedaa waan ta'an hin geeddara garuu inshaallah gaafii qaba an gaafii kiyya gara keessaatiin isinii barreessa ፕሊስ ናፍ deebisaa ፕሊስ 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 ወላሂ በጣም ነው የምፈልጉት ኢንሻአላህ። አይ ፎሎ ሲ deebiseera እሺ በቃ dalagaatti waan deebi'uuf hin deebi'a inshaallah yeroo biraan naan dhufe garuu na seensisaa yeroo baay'ee hin dhufaa namni. አለይኩም ሰሚራ ያ ሰሚራ አየ ኦሮምቲቲ ኦሮምቲቲ መርያም ወበረካቱ Jirtani ustaaz ustaaza keenya rabbi umurii Welcome isin haa Oromtitti dheeressu baga gaafii nagaan qaba. dhufte baga nagaan dhufte Oromtitti akkam Alhamdulillah. Ustaaza gaafiin kiyya abbaan kiyya rabbi rahmataa godhuufi gaafa umriin jiranii nama wayiitii na kennanii Ayyee rabbi rahmatu osoo inni jiru gaafa sargii kan amma abbaan kiyya ni kana hidhuu dide. Ayyee Ni kana hidhuu dide ofi gizee na kennan walii galteen na kennanii gaafa sargii kana immoo inni ni kana hidhuu dide haati kiyya dirqamaan obboleessa kiyya ni kana hiisiftee osoo inni lubbuun jiru ni kenni kun taadha. Abbaan kan kee maal jedhee nikaa hidhuu didan? Waldhabbi haadha kiyya waldhabbii qabaniif ni kaa hidhuu dideen. Nikaa hidhuu didee gaafni guyyaan sargiidha haati kiyya immoo dirqamaan obboleessa kiyya na hiisifte osoo inni lubbuun jiru ni kenni kun taadha. Amma immoo isin hin jiru rabbi rahmataa godhuuf. Nikeen kee hidhamee hagam bulanii amrii ta'an isaan? Turaniitti hin jiran gara waggaa lamaa sadii. Eega obboleessi kee hidhee jaalatanii qeebalanii ni kaasan. Yani qeebaluu kanaanilleen akkanatti gizee san waan beekuun gaafanne ani ani biran dhaqaa hin zayyaraa yani nagumaan wajji jirra. Jaalataniidhan jechuu ati nikaa hidhamuu san. Ani Ustaaza hin beeku ka amma jaalattee nikaan hidhamuu kana heerumuu kana dhee gizee sanitti hin gaafanne. Ani akkanumatti ani biran dhaqaa hin zayyaraa. Homaa hin Obboleessi jedhu. kee gizee nikaa hidhu san akka osoo abbaan jiru obboleessi hidhu haraama ta'uu hin beeku. Dirqamaan haati kiyya dirqamaan yani guyyaan guyyaa sargiiti guyyaa sargii eega ga'e dide abbaan kiyya nikaa hidhuu. Nikaa inni hidhuu dinnaan ati hidhuu qabda jedhanii nikaa bakka buuse inni nikaa na hidhe. Inni bootaan buufne garuu obboleessi kiyya akka an beekutti nikaa sana abbaan kiyya jechuu. Kana gaafin koo. Nisheen kiyya jira moo hin jiruudha amma. Nikeenni kan kee osoo wallaalaan hidhameeti silaa waa jennaani osoo inni illee osoo hin beekin ati beektaa akka obboleessi nikaa nama hidhuun hin taane. An gisee saniif hin beeku ustaaz. Jaarsi kan kee hoo maa wallaale? Ani kana hin beeku ustaaz. Kasi fuudhe kasi fuudhe. Ani maal beekara kana fuudhellee guyyaan sargini kana hidhanii fi obboleessan ni kasii. Maal abbaan qabda odoo abbaa qabdu gizee ni kaasiidhan. Warri qabadhu lakkoofsa kana duwwaa duwwaa 25 Qabata. eesitu Anatu qabata. qabata. Ee Jala gasseenee qabadha bakka isin naa hima. ayyee duwwaa duwwaa 25 47 duwwaa 6 32 1 77 3 Sheek Muhammad Waadooti. Ni kenni kan kee bakka jiraaf hin jiru isaan gaafadhu. Naa oli. Itti sii deeba duwwaa duwwaa 25 47 duwwaa 6 32 17 73 Sheek Muhammad Waadooti shari'aattu gara keessan na dabarse jedhu irraa fudhata. Salaamu alaikum. Ishi. Zubee. Assalamu alaikum ustaaz. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi rabbi isin irraa haa jaalatu ustaaza keenya yeroo baay'ee isin hordofaa wallahi akka tasaa isin argadhe baay'ee baqa yeroo isin irra galtan isiniin haasa'uu fedha baarakallahu fiikum ustaaz. Welcome jenne. Baga nagaan dhufte. Gaafiin kiyya inni tokkoffaa ustaaza obboleessa kiyya dhukkuba ture ramadaana jechuudha sukkaara qabaa ji'a tokko hin soomne beeytanii. Kanaaf ji'a tokko kana maal ofirraa kafalee ramadaana itti aanutti inshaallah maal yoo ofirraa kafalee ajriin ji'a tokko narraa dhumatee ka itti aanus yoo danda'e soomee yookaan immoo waan silaa shari'aan naa heeyyame kafaluu danda'a naan jedhe inni Dawaa biyya gad jira. dhaabataan fudhata inni nama dawaa gad dhaabataan fudhatu. Ee dawaa fudhata dawatti fayyadama. Dawaan kun waan si fayyisa jedhaniiranii immoo waan hamma jirtu dawama kana nyaatta jedhanii kennaniiraniif. Haga jiru dawama kanatti fayyadama haga jiru hin dhiisu yoomiyyuu. Kanaafuu soommanuu hin danda'u jechuudha. Ee Rabbi isa haa fayyisu, Rabbi isa haa fayyisu. amiin amiin. Ramadaana kana guyyaarraa nama tokko nyaachisa Ee yookaan ammoo nyaatuma gaarii min awsati maa tuximuuna dhakkaa waan Dhiisee bade malee ma jira. Nama rakkoo keessa waa beeknaa rabbiin haa laaffisu alaa kulli haal. Baarakallahu fiikum. Galatooma. Galata Galatooma. irraa hafe. Sabboontu Arsii. Qabsooftuu Arsii moo sabboontuu Arsii? Irraanfattee iyyuu maqaa ofii maqaa isii dhalootaatii miti akkana harkaa bade. Mariyam. Mariyama. Assalaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama nawwaan nin buusaa Mariyaanadha. Akkam jirtu baabaa keenya? Jirtaa nagaa. Jira alhamdulillah. Lukkuu lubbuun si nagaa. Itti. Alhamdulillah. Kofiyaan ofirraa qabate. Gaafiin qaba baabaa waanuma mucaa nama gaafatte irratti waa'ee soomaa irratti sooma gimmaasha gubaa ogguun sukkaara yoo haa ta'u maal akka ta'e hin beeku mana yaalaallee ogguu dhaqe. jedhametti gara midhaaniitti deebi'a. Yookaan ammoo hoo ima dhiistee kabaranaallee ima dhiistee yoo si dhukkubaa jiraate sa'aatii fayyitetti addiinu izaa duyya ittasa. Yoo osoo hin fayyin duute rabbi irraa sin gaafatuyyuu aslan. Inshaallah rabbiin yaa naa kennu. Rabbiin ammoo aafiyaa si haa kennu maamaati. Rabbi fayyaa guutuu si haa kennu. Rabbiin jala ganaa qabanne bismillah. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Allahumma salli. Inshaallah sii kadhanna Rabbiin abshir. Abshir inshaallah nus si jaalanna Rabbi si haa kabajju maamaati. Ayyee Feeneet salaamu alaikum.